السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم جالكم السلام ورحمة وبركاته. الله وبركاته. كم نجا حبيبي جرتو؟ أكمل فيا نجا. الحمد جرة جرة لله جرة قالت جرة جرة ربيتي ربي دي. والله. بقى نجي عندفتن نعم أنا وبرسبين هنا في جيجان شارماركي. فتح. وبرسبين جالس. بقى نجي عندفت درانيس كام مخيل أما لي قلبي تاني قلبي نيني دمتني بيتامي. نعم نعم بقى. أمتا بلا في أمتا جاللا أمتا خبجا خنا سلا قبضو في جيتشا قلبين أبدا إنو ما هو إني دمتو. Beeyta sharmarkee ummata kana ummata Oromoodha akka afaan Oromootiin YouTube irratti afaan Oromoo dalaguu ummata kana siitu garsiise si galatoonfachuu barbaanna. San qofaa miti aartii afran qalloodhaatis bakka guuteetiti bakka buuteetiti bakka guutee gabbaate wanni dhuftu hundi khayrumaaf dhuftii qabe. Balaan tuni خيري دافنفت حقا خي خاتي أما دورة دلقا ترتي خنمني غرتي هندوبتين بكتنا تهدو دوبتا ما جرى شرمار كيدا جيچون نما آرتي أورمو چالك كسيسي بكا فرنقلو بوئي أمتا ملسي وان بريدا نغرسيسي جاني تي غرتي أمن هدو ناسواني مي خنرتي مال جتا شرمار كي Dhugaa rabbiigaa dubbachuudhaaf dhibee intarvii garaagaraa dhibee gaaffilee akkanaa giseen ifinaaf dhiyaattu. Ani dura dursoodha afaan Oromoo kun yeroon irra deebi'ee anummaanuu dhaggeeffadhu. Mi'aawaa waan ta'eef jecha yoon ifin irratti hojjedhe dura lubbumateetii si gammachiisa waan jirraa ta'eef eddaanuu namni dheebuu hangam takka akka afaan Oromootis qabu hubadheeti. Fakkeenyaa intalti xiyyaa'u afaan Oromoo akkasii nyaatee agartee isiis akkuma kiyyaatti itti mi'aaweeti beekuu. Kanaaf mi'aa afaaniitu karaa hojii aartiidhaa nu kakaase sanii beektaa. Kanaaf aartiin afaan Oromoodhaa keessatti guutuu yeroo duraatiif biteen hin babbanu filmii afaan Hindiitii fi filmoota garaagaraa malee kan afaan Oromoodhaa hin turre yookaan immoo akka jirullee kwaalitii isaa gabbu'aa fi kanuma TV OBN irraa murame faaraa tokko ture. Nutis akka hindootaatti achi deemuu dandeenya waan jirutu. Lafaa kaatee uummata kanaaf daleede jechuudha. Was achi seenuu nama dandeemutti fakkaachuun ture dhugaa. Duuba gaaf takka gurbaa takka Awustiraaliyaa irraa dhufee aboo diraamaa takka fayyadamanii siimii sagalee teetuma jedhu. Abdullah Sharaf Doonti takkaati naan jaa. Ayaan dulla jettee fedha. Abdullah Sharaf Doonti turre eegaan dalagaan. Ani immoo Abdullah Sharaf Doonti kun eenyuma jeeti boodarraa YouTube irratti arge moo hay lakkaanuu YouTube keessa seenuu dandeenyaa waan jirutu akkasitti eegas booda hojii diraamaalee hamileedhaan dalaguu eegallamu jechuudha. Kanaaf dura nutumaa itti gammadaa akkasii hojjechuun. Sharmarkee wanni inni irra deebi'ee jechuuf hadhu mallee gartee osoo uummanni Oromoo bal'aan ka'ate afaan Oromoo kana gartee mul'iftee dagaayisitee YouTube keessa neete kun jiru rakkoon arra sirra geesse tun sirra ga'uudhaaf uummata kana guutuu bakka bu'ee daawwattoota kiyya bakka bu'ee dhiifama nuu godhi rakkoon tun sirra ga'uudhaaf osoo nuti jirru Sharmarkee keenya qaaliif kabajama. Ammallee wallahi Hamzaa keenya ani rakkoon irra geesse kana caalaa hangam takka hangaanii uummanni keenya quuqaa nuuf qabanii fi akkasumas deebii rakkoon amma nurra geesse akka rakkoo isaanitti fudhatanii bakkaan seeneen iyyaafatanii duratti namni hedduun hanga manaa har'a karaa deemuun dadhabee baga nagaan baateen baga nagaa dhugaan siinjaa duruu hangam takka wal gahee jechuudha. Duba kuni waan nama gammachiisaa fi reefuun jeeni beektaa reefuu osoo hin taa'u jiruuti saahiba keenya takka alarraa bilbileeti
Aboo baga baatee naan jeegaa gammadeetiin jiraatee natti hime. Dhugatti hanga har'aan tanaan aartii afaan Oromoorraa bu'aan harkannee aartiin afaan Oromoodhaa beekamtiin kan inni waan jiru malee hanga ammaa hojjechuun firiin sana kana ta'uun harkee jechuudha. Akkana wallahi. Egaa ammallee namootaan hedduutu as jalaa gartee baga baatee sharmaarkee keenya baga rabbisi baasee ati keenya nuti keeti jechaa jiranii hedduu nama gammachiisan daawwattoonni hoggaanii fi kana jecha babbareedaaf waan gaggaarii barreessan. Dubarraan tana warni dhufneef gana namni nuu sesseen amma nama 300 fi wayii jira gana namni nuu dhufa inshaallahu ta'ala. Paakeejii akka bareedatti kan guuttatan barbaanna har'a guyyaan kun guyyaa taphaa osoo hin ta'in guyyaa itti seenaa bareedaa hojjannee uummanni Oromoo gammachuu teenya ni ibsanna sharmaarkee nu dura fidiinaan jechuu turan. Gammachuu teenya akkatti ibsannu nuutu beekaa isa qofaa wajji wal nu garsiisi jechaa turan. Daba gartee uummanni egaa kun uummata kiyya qaalii fi kabajamaa. Beellama keessan isinii guunne an obboleessa keessan Hamzaa Sheekh Jaabir nuu dhiyeesseettanii dhiyeessin inshaallah. Akkuma jennetti sa'aatii 24 qabannee osoo hin gahin mana hidhaatii nuu bahe. Assalaamu alaikum siin jetti sharmaarkee haati mana kiyyaa jaalatamtuu fi kabajamtuun Muammar Jaaliin. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkas wa alaikum salaam siin jaani. Hundi isaaniitu baane iyyaafatti isaaniitu nayyaafachuu isaaniitiif hunda isaanii wallaahi guddiseetiin galateeffadha. Akkasumas haati mana keetii aatilleen akka hin rafneef daras ingitee aatilleen isii ingitee wal jingitanii akkasumatti illee aatillee wallaahi hedduu galatoomee Hamzaa keenya yeroonii fi Khadiroon kantiibaan bulchiinsa dirree dhawaadhaa gaajoollee dirree dhawaati nama akka gaariitti biyyaas jaalatu ijoollee biyyaas beeku dhimma kana akka gaariitti itti himuu keetirraa kan ta'u yeroonii fi inni dubbatu Hamzaan akkana naa bilbilee teekstii ati kanniteef hunda akkasumas sagalee ati keesseef hunda nu dhageessee duuba gaanfinneen ture quban qabu dhimma kana wanni jiru akkana jedhee egaa uummata naqabeessan dubbii sana akka gaariitti ibsee fi isaan illee dubbatti akkas hubanne ture waan jiru karaa nagayaatiin akka fixu qaban waliin haasawanii fuula duraaf illee nagarree isaanii waliin akka rakkoon akkanaa fuula duraaf illee hin uumamne akka wal qofa qabaachuu qabnu irratti walii galle akkasitti gammachuudhaan addaan baane Khadiroon kantiibaan dirree dhawaa haa galatoomu. Wallahi Khadiroon keenya dhiira ajaa'ibaati. Yaa Khadiroon dhiira ajaa'ibaati. Asirraan illee akka inni na daawwatu niin beekaa obbo Khadir Jawaar kantiibaa magaalaa dirree dhawaadha. Ati dhugaa nama dhugaati kabajamuu qabda si jaalanna nama eega inni dhufe biiti bareedde nama eega inni dhufe jaalalti dabalte nama eega inni dhufe gartee guddinni biyyattii ol ka'e Khadir Jawaar nagayaatu siin male salaamtaatu siin male yeroo hundanuuf jiraadhu ati keenya nuti keeti si wajji jirra. Egaa gana jenne egaa galatooma wallahi. Egaa gana jenne mee uummanni keenya eessa jira isin eegaa jirra simannaan keessan simannaan nuti isinirraa eegaa jirru hin eegalamne amma ganaadha dhufe sharmaarkeenis na bira taa'u jira anis kunoo isin duraan taa'u jira. Hirmaannaa keessanii fi sheerii viidiyootiin barbaada sheer godhaa hamilee teessan bareedduudhaan dafaa waan nu garsiiftan nu garsiisa. Tiima kiyya irratti illee sheer godhaa. Namni irraan tanan dhagein hin jiru na fakkaata waa'ee sharmaarkeedha lafa ardii tanarra jiraate fedhu chaayinaa jiraata fedhu ruusiyaa jiraata fedhu gartee ayirlaandi jiraata bakka jirurraa waan sharmaarkee irratti gaggeeffamaa ture namni dhagein hin jiru guutuun keessan dhageessan. Waan nuti dheengadda wal mari'achaa turrees dhageessan. Amma gaa qophii dheengadda marii goone saniif asitti isinii dhihaanne viidiyoolee isiniif bal'ifne eegaa dhiifama komantii teessanillee arkuu baannu ni beeyna akka komantii bareedduu nu barreessan. Har'a komantii teessanillee arkuu baannu qalbii komantii qaraa inshaallahu ta'ala
gammachuu fi loobii qofa nu garsiisaa jirtan. Mee sharmaarkee takkaa umrii ta'e keessatti hidhamtee beektaa guyyaa irraa kana malee. Wallahi takkaa umrii tiyya keessatti hidhamuu dhiisiiti. Hidhamuufillee namni namni to'annaa seeraa nama jala oolchu sharmaarkeen badii akkanaa qaba jedhamee takkaa yaadamee hin beeku mana hidhaa seenee dhiisi. Yeroo jalqabaatiif mana hidhaa kan hin seene guyyaa seene saniifuu manni hidhaa nama seenes kan ajaa'ibaa fi seene ijoollee namoota hedduun achi keessatti arge. Nama hedduu wajji manni hidhaa nama barsiisaasi. Dura gizee seentu wallisii yookaan nu kofalchiisii nu taphachiisii jaansan namuunaan hin jenne. Silaa dirqama namaan jaanii mi waan san? Maaliif akkanaan jennee beektaa? Dirqama namaan jaanii ananaan hin jenne ni beektaa? Maaf taatee dhuftee jaan? Dhimma ati dhuftee fuula duraa haasa'uu turaniitiiti. Dhimma saniititu akka nuti sin gaafanne waan akka illee nu godheetiiti. Dhimmi kee dhimma jabaadhaatiiti. Mee taa'ee boqonnaa godhi jaanii namoota tajaajilu eegala jiran. Masha Allah. Duboo mee sharmaarkee keenya hoggaa. Toora ishaayi. Oofe dhiifama. Toora ishaayi kanaan namoonni biraa haariin dabalamee namoota sanii waliin osuma isaan bohaaranii maal jaanii anuu yaada biraa keessaa na baasaniiti boodarra waliin bohaaruu eegalee bakka waan irraanfadhu naan jedhan waanta akkasitti waliin bohaaruu ture booda jechuudha toora ishaayii boodaa jechuudha. Mana hidhaa jechuun fincaaniif ganamanii hoggaaniif baatee sa'a ja'a galgala ala boon hin jiru manuma keessa namaas halaaluma dhaabbattee wal agarta. Akka jabaadha nama wajjinis wal argu warra achi keessaa qofa wal dubbifta. Bifa saniin egaa guyyaa lama kaniin dabarsee jechuudha. Saddeessaa isaan haa ta'u deemu sa'a dhumtetti katiiloon dhufee haaftu na godhe keessaa. Galatoomuu Kadir jira kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa. Marwahaan hin jirtu oowwii Dirree Dhawaadhaa badaa nama ajjeesu jira jaan akkami waan san mee kanarraa nu odeesse. Lakki keenya akka wayyaa ta'ellee bakkaan fidame marwaallee ni qaba ifaallee ni qaba addaraasha galma keessa galmi marwahaadha qaba foddaallee ni qaba. Ati humaan jiru garuu namni walirra hedduudha keessaaf ijoollee karaa Suudii fi karaa Jabuutii deemtu sanaatu heddummaa taa'ee warra qaqqaban godaansa seeraan alaa isaan kana heddummaa. Saniifuu akkasitti agartee dhandhamtee jechuudha. Maal fa'aa jaanii beektaa aboo bagaan qabame jaaboo aboo bagaan qabame sharmaarkeen hangaarraa mobaayila keessa ilaalu ture irra lafatti jira. Masih bang kau. Mana ajaibaati wallahi. Waan addaati. Duboo inshallah taala gaadire. Aya. Of. Sintu pada dia kaya dia bilang of. Woi na to kacu. Awo mega. Ali si foto to kami din to kaya siap boleh sakit yo ko kafe na to kinjam ko. Masha Allah jaalala ajaa'ibaa si garsiisan wallahi haa galatoomani. Bakka hunda gaa jaalalti ta'e facaatee jirti. Achi dura takkaan hidhamne manni hidhaa kana itti hidhamte immoo akkaan dhageetti mana hidhaa kan hedduu fokkotaati haalli gartee jireenya isaatii fi hundinuu akkaan harketti illee harkeen jira. Qaamaanii kan hin harke. Wanni hin harke narraa himite yaa. Videodhaan agarsiisanii akkaan harketti mana bareeduu miti ati keessi gaa'umaan jiru jettee maasha Allah achi keessattis namni ulee fi kanaan si tuqees hin jiru jechuudha. Lakkii uleedhaan namni tuqees hin jiru. Wallahi poolisoota maali federaalonni achi ijoolleeti yeroo mana munirraa illee na fuudhan harkanarra kaayatee gurbaan na fuudhee deeme san way ati jee nan marame
hoggaa ulaa dura irraa eeggatti akka gaariin na tajaajiluu turani. Inumaatu yeroo fincaanii fara gabbaanu isaan suuraan hojii kaaniimu. Masha Allah, Masha Allah. Suuraan hojii kaa bakka waan ni gaanii ati akka gaariitti na gammachiisan ijoolleen as jirtu. Inumaa giseen deemu guyyumaan gara kanatti hawwaasa xiqqoo xiqqoo turte faana hin jaani. Wallahi ummata ajaa'iba qabu silaa xiqqoo. Khadiiroo istiinutti. Khadiiroo istiinu godhee dhufee si fuudhee silaa xiqqoo turte faana. Oh my God, wallahi. Oh, mana keenya bakka hundatti fadhime mana hidhaa keessa silaa xiqqoo turte jechuun maal jechuudha. Haa taatu ati alaa kulli haal waan ati fanii taatee fi waan ati jaalala taateef namni si jaalata. Akkasitti jiru mana hidhaallee dandamte takkaa jireenya kee keessatti nama kofalchiisuu fi nama gammachiisuu fi nama raahaysuu malee hin qabaanne mana hidhaa arguu keetiif gaa irra deebinee soorisiin jenna manni hidhaa. Bakka gartee dhiiratti leenjisanii malee bakka itti dhiirtii mataa qaqqabattuu miti jechuu barbaanneeti. Duba sharmaarkee keenya amma ati eega mana hidhaarraa baatee gaafilee takka waan inni asirratti gaafadhu jira osoo qophii teenya hin eegalle dura eega mana hidhaa kanarraa nuu baate sa'aalee muraasaniin beeka sa'a 24 hin geenye eessatti deebite mana ummaa teetitti deebite moo mana keetitti deebite moo mana saahiba keetitti jirta moo mee waan kana nuyi. Wallahi bakkuma guyyaa sanarraa na fuudhan achiin jira mana viidiyoon banee siree ammoo laala akkasumatti atummaan haasa'e. Anummaan siyaasoo manuma guyyaa dhiyoodhaa bakkuma guyyaa dhiyoodhaa anaa ciisu dhufanii na fuudhan san achuma kaniin jiru mana gaa'ummaatti yaafis akkaan beetti gaa'ummanni gandaa akka gaariin naa eegu ture isaanis fudhatee ziyaareeti gibbiin dheengadda irraa na fuudhanis achi hawwiidhaan eeguu waan turaniif achuma dhaqee achitti raataa sanaa qopheessanii waan jiraniif achi dhaqee fi achumatti fayyadee achumaan ture jechuudha. Mana kiyyaa durumaanuu keessaa ba'ee waan hin jiruuf deebi'uun akka jabaadhaa si jedhee. Kanaafuu manuma hiriyaa kiyyaa munii istiidiyoo kan achumaan jira jechuudha. Akki jechaa jiran uummanni keenya dura dursoo nuti si arguudha barbaanne tamanaa rakkoo hin qabdu mana yoo feete nuutu si godhaa tana nu duraa gartee qalbiin cabinii jechaa jiran uummanni gaggaarii fi qaqqaalii fi kabajoon kun laata dhiiroo mana akkam akka isaan si godhuu deeman ani hin beeku viillaadha moo fooqiidha moo tana isaaniitu beeka uummata bal'aadha waan isaan godhuu deeman gaa walumaan laalla qophii keessa waggaa gabbuune waliin laalla inshaallahu ta'ala. Abshir sibira jirra manani sirrakkatini bakka feete yoo jiraattees mana gartee kamataa keetii siif goona jechaan as jalaa xiixaa jirti. Akkasumatti bakka heddurraa as xiixaa jirti. Qophii jechaa jiran Allahu Akbar ummata gaarii ummata jaalala ummata gartee ummata kanarraa dhalachuu osoo baadheeyin itti gadda beeytaama ummata gaarii kanarraa osoo dhalachuu baadheeyin silaa ummata kanarraa dhaladhe jee itti gaabba ture ammoo garuu alhamdulillah isaan gaggaarii kanarraa dhalachuu kiyyaaf ummata arjaa ummata kabajamaa ummata jaalalaa kanarraa ammallee gaa namni gana nuuf hin dhufne sharmaarkee keenya nama 600 qofaan nu laalaa jira. Hingewu namni ganaadha nama 2,000 3,000 hanga geenii inshaallahu ta'ala sharmaarkeen kanuma dur beeytan sanii mee sharmaarkee gutaka ummata kana mee naa kofalchiisin inshaallah shaafaa naa godhi mee kofla waan babbareedduu teessaniin. Beeta waan mana hidhaa kanarraa hin haasawa. Manni hidhaa yeroo hedduu beektaa mana hidhaa gisee jaanii warri Minisootaa jiru warri Kanadaa jiru kanneen jiru mana hidhaadhaa yeroo inni duraan seentu akka dormeedhaatti siree wal gubbaa tatteessu firija bishaan qabbanaa'aa keessaa fudhattu akkasumas deebiitiiti wanni afattuu fi wanni ibsattuu tolfamee kataa'u
nyaanni foddaadhaan kaasii feetu filattee kan nyaadhamu akkasitti tilmaamamee kan lafa kaayyamu jechuudha. Ani mana hidhaalaa giseen seenu toora isaa 8 kan hin gibbiisan dhaqee sa'aan san sa'a laaqanaa dabaree jira. Sa'a laaqanaa fi manarraa giseen fuudhu makiinaan hin deeme bootaan san irra guddaa namni hin beeku bakki dhayine san manni hidhaa san anuu eegumaan gibbii seenee hin beeku malee namni hedduun hin beeku. Namni hedduun xaabiyaarra barbaadu ture. Bakka sharmaarkeen fuudhame xaabiyaarra barbaadu turan. Bar namni bakka jiru beekamu bakka itti kaayan hin beekamu gaajana manni kun maalirraa haasa'u jira jeetumaan information isaanii ilaalee osoo ofitti. Manni hidhaa sanii an mana hidhaa achi keessa manni hidhaan akka jiruu quban qabu biiroo malaamaltummaa turte biiroo malaamaltummaa turte as duraanii gaachuma keessa achi keessa manni hidhaan jira waan jiru waan takkaa warqee hin beeku achi seenne duuba galma guddaa takka keessa qulfiinarraa bananii gisee ani ol seenu namoota laaqana isaanii nyaatanii jiranii dhiqatanii afaanis xaragatti jiranii ammaan ganaa laaqanii naa dhufa jeetiin taa'ee eeysaa laaqanni haa dhufu. Warri istaana barbaadaaf laaqanaa fi qonqoon fidu poolis xaabiyaa biraa irra deddeemu jira. Boodarra sa'aan 12 giseenii fi gahu jaartiin takka ulaa banteeti ol seenti daabboo miikkaa keessaa qabdiiti. Daabboo habba takka takka namni mana keessa jiru nama amma 20 ta'a. Nama 20 saniif nama 8 qofaaf daabboo kanniteeti gabbaate boo hanganaa bar daabbuma kana karaa eeggachuutti hin jira daabboo habba takkicha. Sanuu beektaa daabboo takkicha hancufaan liqimsita malee bishaan hin jiru. Yaa ilaahi hayyee. Daabboo takkicha dhufe san lakkoo isaan dhufe warra san dura galmaa'ee jiru jira isaan qofaaf dhufe. Haa isinoo nuti galmee keessa hin jirru haa isin kana dura jirtanuu galmee irra kan jirtan an duuba daabboo maaliin eeggadda. Akkasittiin gaa taa'ee ammas jaartii tabiraa takkaa jira taachitti maallaqaan gurgurattu takkaa jira. Isii sanitti himneet isiin nuuf fidde jechuudha. Kan maallaqaan gurguramu jira haatee uummata alaa isaanis siinaqa akkasi fuunee nuuf seene jechuudha. Duuba gaa guyyaa duraa san namni hedduun dhukkuban qabu guyyaa lammataa immoo warri mana keessa jiruuhu nyaanni dhufe tirfii hafee gaa mana hidhaa keessaafuu manni hidhaa direeraa kanuma feete yoo ta'e nyaanni kanaaf dhufeettee kophaa nyaachuun hin jiru beekte. Hin jiru. Walumaa nyaatti. Walumaa nyaata. Nyaata hedduu dhufaa bakka nyaanni hedduu nama hedduu gaafachuu dhufaa akkuma san waliinee bakka takkaa nyaata aboogaa sharmaarkeen ba'uun qabu waliin jaan maanajimentii walii qabamanii ijoolleen nu furee jira daabboorra. Daabboo hedduu nyaachuurraa nu furee jira nu bira ba'uun qabu. Ani riibattiin jira isaan immoo salaatul haajaarra salaatu jiran tamaali sharmaarkeen hin bahiini. Aboo. Aboogaa ni jira migaa siimuun danda'u gaa namni dhufee nu gaafatu haayilaandii kana laala. Darzanaan fidanii dhufanii poolisoonni federaalonni ulaa dura jiru isaan of gaariitti fayyadaman. Haayilaandiidhaan fayyadamuu eegallee boosa garaa'u. Namni bakka kan Sa. Maashaallah. Waan hedduu ajaa'ibaati. Dhugaan siin jaa reefu gisee gabbaa'uu deemu nyaatuma dhufee achi dhiisee deeme. Ijoolleen na fuudhuu dhufte hanga takka fudhadhu koo deemnaa jaan awoo warra as keessaatiif dhiisnaa hin deemaa jechuudha. Dhiisnee baanee jechuudha. Namni fudhadhu siin jeessa wayii ibsaadha namni sannaa hime mistara kana danda'u isin ibsaa fudhadhu siin jee wayii. Beeta gaa ibsaadha maal jeeni beeta ispoortiidhaan dalage deenya kanaati nyaanni kun nu barbaachisaa jeeni fudhee.
ibsaa baga si dhageenye nyaata achi uffata bareedaa jalaa qullisuu baate jechuu ayyee. osoo laaqana kuufneeti achi dhufe inni saniif je nu fuudhii naan jeeboo nyaata dhiisteen deeminiiti. Amma sharaabaa fi buusa waa hedduu dhufe. Aboo iddoo warri as keessatti irra guddaa amma ijoolleen irra guddaan achi keessa jirtu ijoolleen agarree karaa fuula Arabiyaatti maarree deemuudhaaf ta'u beekta. Nama isaan gaafatus hin qabanii ijoollee hedduu rakkattu. Abboota akkichaan sanuu harkamuun akka gabaadhaa beekee hanga maqaan galmaa'u. Waan ajaa'ibaati wallah. Aboo namicha takkaatutu beektaa isaa dhumtee irra dhufe maal jedhee beektaa? Ganama subii anumaa jaartii hojii jiru jira je jaartii hojii. Sanii ma bakkee je. Amma duuba mee duuba amma faxarri je. Mee amma faxarri je beektaa? Kookan wani wajji nyaadhu jennee hin faxarri hin jiru. Hayi. Mootummaan tun ajaa'iba qabdi akkam. Qoonqoon qabdu hin huyitii duuba. Qoonqoon qabanii nu hidhanii je. Yoo qoonqoon nu kanine maalirraa nu hidhan? An qoonqoo mataa kiyyaa kagalmaa'ee naa dhufu yoo jiru jiraanne an hidhamu je. Aboo adeeroo akkasii midhaan nuti xaxiroo dhufnee daabboo takkan harkannee kookan wani nyaadhu jennee turu keenya nyaachifne jechuudha. Ammas warri isaadha akkuma kiyyaa san ta'an ganama subii inni ka'ee dhufe achi mana hidhaa barbaadu turan kaisaa galgala dhufanii firaata fidanii jechuudha. Too mana hidhaa ana qofa irratti kun taane namoonni dhufe hundinuu keessattuu guyyaa maayyiidhaa namoota meerkurii irra qaqqabanii heddummaatee dhufe beektaa. Ajaa'iba. Dooraa Yoo isin namarra meerkurii faarra qaban. Meerkurii saniifuu meerkurii akka aboo qaaxaraan bulchanii siin jedhu meerkuriin habbaan takkichaa miliyoona 5 jaan miliyoona 6 jaan habbaa takka waa xiqqoo giraama tokko yaan hin beekee. heddummina siimuu hin danda'u dhagaalee gurguddaa kanadhaan saniifuu eessa dhagaalee sana eessa fidanni beektaa? Manuma nuti itti hidhamne keessa nu gubbarra fidanii kaayan boo isaanamuu haarafu taa'eetuma jakeessa warra laafu hirkanii keessa Ajaa'iba wallahi. Fudhatanii baddanii yaamoo. Abbaan nu hojii jiran jeebar hayyamaan qabaa gad laalaa jaa lafa laalaa jaa kuni miliyoona 24 jaa kuni miliyoona hangana nuun jaa hayi miliyoona sun lakkaa inni nurra fugisee nuti rafnee gachiisnee jennu inni ni dhagaa. Shukumii gisee dhage duru abbaan ol jee booja meerkuisaa lafta hayyamaan itti qaba jaalala hayyamaan itti qaba. Aya. Waan ajaa'ibaati. Hirriba dhabee hirriba isin dhorke. Hoggaa namni shukumi jee hayyamaan itti qaba. Bor hoggaa firti beetiin na dhiyeessan hayyama kiyya garsiise meeshaa kiyya fudhadheetiin ba'a. Takkan tuqinaa. Isa jawrurra isa akkas nuun jeerra warra fidee achi keessa meerkurii nuu kaayeetitu qaataraa daran nu bulche boo. Isaanii warra qaataraa isin bulche. Yaa boo akkasittiin siinjaa alaqa gibbii keessa sagaraadhaaf gizeeniif gabbaanu laalgaa waan ni faffacaate kana dhagaa meerkurii fi marree jaaniin kana addaanuun beeku takkaa beekte dhagaan akkana faffaceenii jira abbaan akkana irra deemee jaa laal kun amma giraama hangana qarshii hangana ta'a jaa dhagaan akkana irraa faffacee kunis hangana ta'a jaa dhagaa gurrataa bira deeme. Aboo saan sagaraa si cufanii fi deebii sagaraa seenii dhiisine dhagaa gurrataa yaa fi. Namoota hedduu waan kana guuran ni maraatanii bara. Hamma guuru kuni kamaraatee fayyada. Yaa waan ajaa'ibaati. Haa kanummaan amma dhagaa ala qabbee guuru kunu. Wayyaa'ee
خنون وياي مراتي اسمه ميركوري جل ديمو ميركوري رجع أركتي فيي جاني تيجي أحمد يبي وياي ني وياي السلام عليكم. أصوص يوجد فتح وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أو بكنا جنب بات شرماكي. obboleessa kiyya qaalii baga nagaan na eeyde baga nagaan na iyyaafate galatoomi obboleessa kiyya. Awo bagana gaan baate barsi hordofuu turre egaa yoo wanni takka waa taate nu dabarreef kan naa kajoo irratti. Dhiira iffanni keessaa Jarman takka. jira malee qaamaan Jarman jira malee haayi asumaayi niitoorkii isaa babal'ifatee adabadhaa jaamii asii waan nuti qubantii qabne isaa ijaan harkaa. Hamza boss abar boss of the boss jenneen jirra Hamza. Oh my god. Hamza wallahi quduu fi qabna harka khannuu fi qabna Hamza. Shukran Maanamma shukran dhugaan siin jaamsaa guyyaa lammaa asii fudhame deemee achi keessa seene san waan isin godhu jirtanii fi waan takka irraa quban qabu wallahi. Waan takka illee quban qabu ture. Har'uma gisee bakka hatiiroon dhufee waan ni jiruun bakka hatiiroon naa himee waan tan agarsiise akkasitti illaa Hamzaan na jala lafne hin jeegaa. Lakki wal khara wal dhiisanii wal jalaa kun hin taatu bar. Si galee. Haraam jee. Farree mee odeessi miira kam keessa jirta faraan kiyya. So boss wallahi gammachullee gammachuu ajaa'ibaan ana ganama rafeen ture edda giseen ka'ee ganama laalu viidiyoo takkan arke Facebook irratti sii fi sharmaa ka'e wajjita oh ni gammade wallahi giseen arko hedduun gammade sharmaa ka'e mana hidhaa irraa gabboon isaa waan gaariidha so wallahi Pilaana akkuma guyyaa dhiyoo pilaana kaa'inne sanitti pilaana keenya san gaa bakkaan gahuuf dura gartee pilaan een keenya maal ture inni mana hidhaa irraa bahuudha pilaan biin keenya immoo Sharmarkee nuti galatoonfanne ni galatoonfannaa huyi aartii Oromoo irratti jechaa jirani. Waan san qopheessuudhaaf dhufne wallee tiimni keenya ni rafeensa hangammaa nama 600 fi uumaan nu laalu jira. Silaagaa namni kanaa ol kutuu qaba ture nama kuma meeqa eeyne yeroo namni jirree dhufneensa naaf sharmarkee nu jiru furfurdattee jirtii bari rafnee kaaneef irraaye. Okay. So sharma ke TikTok Yeah, mata TikTok mata kajitin basbay. Akkana. Abo TikTok ya mobile ki jamane kampane anuma be. Mobile baane bar. Tibaga gambate wallahi. Anama dura gabbeeti. Mee atummaan gabbee Hamzaan irraa uffisiisinaan jaanii irraa akkasi gabbee gaa'oo. Bargizee Merkurii jaan dhiiroo fattashanii gabbaasan akkanumatti gabbaasanii kajoo yaadee wani sharmaa ka'e. Abbaan achi jira abbaan si fattashaa. Abbaan si fattasha. Salaamu alaikum. Abbaan laal nama booda gabbaa. Nama booda gabbee nama booda seenaa namoonni tol naqeeti namoonni tol naqeeti seenaa nama kaayyatee jechuudha. Farahaan Sulee. Sharruu gara bina gaansi baase. Obboleessa kiyya qaalii baga nagaan na eebiin siin jaa. Farree jaalala. Atilleen galatoomi Hamzaa keenyaa. Galatarraa. Taatee sharruu nu baasuu keetiif hedduu nuuf galatoomii. Sharmarkee kiyyaa gaa manni hidhaa mana dhiiraati. Sa'aatii 24 keessatti sababa muraasa hidhamtee umrii tantee keessaa maatii miti baga rabbi nagaan si baaseen siin jaa. Yeroo jalqabaati. Amiin. Wallahi galatoomeetis. Waa'ee sharmarkee irraa hin xiqqoo dubbachuufadha Hamzaa kiyyaa. Dubbadhu mee. 70 wayiitu nu laala. Haasa'e ganaa namni dhufa mee faraan haasa'eeti nuun haasa'u akka waan nama gartee biddeeni laaga dideetti isaa mee haasa'e irra firra haasa'e. Sharmarkeen saraan jirni haasawari. Sharmarkeen nama yeroo jalqabaatiif kaameeraa dura na dhaabee egaa kilippii hedduudhaan dalagee garuu
nama jalqabaaf gara aartiidhaan fide jechuun hin danda'a. Kilippii jalqabaa isaan naa dalagee. Farahaan asirratti itti dhaabaa bakka gaafa salmaan ittiin jedhanii agarta. Ni yaadatu. Yaa farree sirba isaa caayaa jaalalaa bara naanneessitee kajoosa jira. Yaa farreen jee sirbii kee kun hedduu bareedaadha. Atiin kun yeroo gabaabduu keessa ni beekamta gaafa san garuu bilbila naa bilbiltaa hin jeen. Akkana naa jettee. Yaa meeqa beekamtee booda irraa sagayyasin jechuu fadeeti beekee. Wallaahi wabillahi akkana naan jee antiin laa inni irraanfadhu. Dhugumatti nama gara aartiidhaa harkisee na fidee gartee wallaahi hanga ammatti hanga yeroo muraasatti osoo hin taane hanga ammatti na gargaaraa jiru keessaa Sharmaarkeen ana qofa osoo hin taane warra akka kiyyaatii fi warra na boodaatillee hojii aartii irratti sirba qofa osoo hin taane aartii garaagaraa diraamaa fi waan garaagaraa hundirratti nama jechuudha kiisha isaatii fi humna isaatiin nu gargaaree asiin nu gahee ani hanga nan ibsu kana caalaadha. Sharmaarkeen aartii Oromoo keessatti wanni wareegama kafale jechuudha. Kan hoggaan jiru hanga sadarkaa ammaan tana irra gahee kanatti jechuudha. Hanga miidhaa amma irra geessee kanatti jechuudha. Yeroo hedduu immoo wanni tolli inni oolu meenyaan deebi.